dubbii miila bakar. Hogbarruu asoosamaa seena qabeessa. Kitaabsaa fi seenaa isaan Jaafar Ali. Dubbii miila bakar. Shimbirroon laga afaan afaaniin dubbatti jedhama. Arraatasii ilaalanii tan laga kamii akka taate beekuun ni danda'ama. Afaan shimbirroo kan baanan keessaa ammas tokko yadaloodha jechuu ni dandeenya. Laga isiin himattu qofa osoo hin ta'in waa'ee laga saniitis waan himtu qabdii miree walaloon. Daree harti shanii maaliin danqaranii abbee jimaan nyaatu maaliin gabbaranii jaawallisaan gooroo gadii hoggaa alalaasu. Wallee fakkeessee bakka nyaattu hooqqachuu isaa garteeti gabbarri aadaadhaa jimaan hoodatini biyyoon amaanaadhaa humaan sodaatini jetteeni ja'ama isiinis deebiftee lafti nagayataachaa hoggaatti himtu. Amooyyeen shaggooyyeedhaa tan salaamtaa jaalalaatii fi hawwii gammachuudhaatiin waalideeffachaadhaa alalaafamtuus tahee ishaashoon ashuuraadhaa tan isha shambar jechaa buqqee cabsitus waan halchitu yoo qabaatte waan biraa osoo hin ta'in nagayumaa fi dada biyyaa fi baraati. Shaniin burreen tan halasnaa biyyaallee ta'uu baattu ilaashaa biyyoodhaatis osoo hin ta'in jidduma lafaa tanatti addunyaa mataa isii uummattee gama sirbi tole shubbisuudhaan beekamtus gama isiidhaatiin asii kutattee achiin tuqachaallee taatu. Amaan tahuu jennaa amaan yaa amaanu salaamatu canaa meekkana jaabaanu jetti dur gaafa lafti nagayaa hoggaa dadalabsitu. Waan isiin farriftu mooji malee zabana kana ammoo adaree biyyoodhaa aa'oon abaadiri biyyoon amaanaadhaan ar'aa mitii durii jechuu jalqabdeeti jirti jinniin goda wanjiitis biyyoo baante. Afaan Oromootti biyyoo jechuun magaalaa hoggaa taatu biyyoo harallaa. Biyyoo awwaalleetii fi biyyoo haraabaa jechuunis wanni himtu yoo jiraatte arranjiin malee duriif magaalummaa lafa saniiti. Adareen biyyoo tan jogol darbii harra shaniitiin daran beekamtus keessaahuu eega biyyoon harallaadhaa akka waan kalee badee taate as magaalaa hangaftitti fugugii fi zaylaa jidduudhatti isii malee magaalaan biraan hafin ta'uusiiti. Gahee jettiin adareen. Gahee jechuunis ifiifuu afaan adareedhaatti magaaluma hoggaa ta'u walumaa galattuu gahee usu warra magaalaa gahee sinaan afaan magaalaadhaatii fi gahee aadaa magaalaa akka jechuudhaatti beekaman jiruudhaa fi jiraattonni achi keessaatis walumaanuu. Amiir Abdullaahis eega Arabni bahee booda achi keessatti isaaniif amiirticha maayyii hoggaa ta'u akkuma amiirota isa duraa hundatti inninis aadaa leellisuu daran hooda jabee amantiidhaa waan ta'eef yeroon hojii isaatis waytii salaataatiin hornogamtii jechuun ni danda'ama. Barii isaa ka'eeti subii salaatee mana deebi'a. Orraafatee hiigaan seeneeti zuurii salaatee magas gaaritti deebi'a. Hasha boodaas hiigaan bobbaheeti asrii salaatee magas gaaritti deebi'a. Maghriibaa fi ishaa'ii jidduttis takka mana deebi'eeti ilaaloo hundarrattuu askariin waardiyaadhaa ramadamuudhaa fi harti shanan danqaramtee qulfiin dhufuu mirkaneeffata.
hudha shanan akka arraatis akkuma aadaa isaatti amirgaar masgiidaa fi hiigaan jidduu daddeebi'aa ooleeti eega makhriiba salaatiin booda jidduutti ilaaloo 24 irrattuu waardiyaan ramadamuudhaa fi harti shanan danqaramtee qulfiin dhufuu mirkaneeffachuudhaaf takka manatti as deebi'e. Waardiyaan ramadamuu qofa osoo hin ta'in eenyufaa akka taanis mirkaneeffateeti harti shanan danqaramuu gaafate. Waardiyootarraa deebisaa dhabnaan garuu aareeti kana chaach jee Amiir Abdullaahi joollee manaa baane. Joollee deeraa keessaa as oriituu fi inni alaa ol seenus balbala irratti wal afaan dhufaniiti bari gooytaan dhufuu gaafate. Haabboo harra shananii ta'uusaati bari gooytaan haga nama banee galgala danqaru. Hin dhufne jennaaniin daranuu aareeti ol seenee gidiir na dabaarra taa'ee gidaara hulaa cinaa daawwachuu seene. Wanni inni daawwatu ammoo aflaalaa ufaa, hamaat moot, meekaak, waskan baay'ee fi ixaan mudaayifaa hanqindii fi qartahee osoo caanceeffamuu akka meeshaa dukkaanaatti gubbaarraa gaditti gidaara guutee mul'atu kana osoo hin ta'in shikaala misbaaraa kan hulaa gama deeraa aantu duubaati. Kan qulfiin harra shananii itti fannifamtu. Mucaa deeraadhaa as bahee xiitna dabaarra taa'u tokkoon lakkaa'u je'eeti. Ahad, koot, shiisht, harat je'ee dhaabbate mucaan. Akha Je'eeti ifiif lakkaa'u seene amirtichi. ahad Je'ee jalqabeeti. harat Je'ee usenninis akkuma mucaatti. Afur malee takkan jirtu qulfiin. waldi Je'eeti maqtuutadeej je'eeni lambaa mooraa baanee itti ibsatee qulfiin hin galin tam akka taatee addaan baafachuudhaaf. waldi Jechuun isaa mucaa yaamuudhaaf ta'ullee sagaleen amiirtichaa immoo tan nagayaa akkan tahin hubataniiti batachaa dhufan waardiyootni hulaa duraa. Amiirticha mana guutee loluu fi joollee baareedee ija qulum gootu garraan rifataniiti harka maratanii hulaarra jaajjan waardiyoonninis ajaja wahii eeggachuu isaaniiti silaa. Ajaja osoo hin ta'in garuu gaafiidhaatu dhihaatee fi amiirticharraa. ahattan qulfi ayde bahal Tan jettu qulfiin takkamee jechuu isaati. Qulfiin takkan galle jechuun ammoo hin galle jechuu qofaa miti. Harti takka hin danqaramne jechuudha karaa kaaniin. Tamtuun danqaramini jechuunis ifiifuu gaafii biraati. Maaliif danqaramuu dhabdeeninuu dubbii biraati. Tanaa fi tana jidduu waardiyootni isaanii tam deebisanii tam akka dhiisan waliif wallaalee ija hiruu malee hanqate kana tokko gumgumaa dhufee garaa shamaan ta'uu jeeni isaan duubaa. Akkam ooltan jechuu isaati silaa. Hammanumatti mininta je'eeni amiirtichi sagalee nama gammoortu takkaan. Kunis daranuu gugateeti isaa bakka seenuu dhabe kana waardiyaa harraa ta'uusaa itti himnaan aygaa barinta je'eeni amiirtichi harra tamirraa akka dhufe gaafachuudhaaf. asmaaddiin barii Jennaaniin daranuu akka bakakkaadhaatti itti iyyeeti qulfiin maaliif akka turte gaafate amiirtichi. Waardichinis tanumaaf jecha ergamee dhufuusaa himeeti keessummichi halaalaayin dhufe ji'u tokko seenu malee jennaan haa seenuu fi hin seeninii addaan baafachuudhaaf dhufuusaa ibseefi. mine inaanta Jeeni amiirtichi namticha baanee nama akkam akka ta'e gaafachuudhaaf. luuqii halan ilaal Je'eeti dhaamsa qabaachuusaa itti hime. Bakki irraa dhufees mudhii bulee tahuu itti himnaan esboo je'eeti birbiranii akka naqan ajajee ishaayiidhaaf masgiidatti achi deebi'e amiirtichi. Amiir Abdullaahi borumtiis waytuma dur hujii seenutti hiigaany seenee isaa amiir iraaz uffatee himaamaa xuusha fakkeeysee amiir nadabaa gubbaa taa'ee tasbii lakkaa'u doogin shaashii fi bari gooytaa waziir amaan ta'uu jechaa itti ol seenan. Waziir akka bari gooytaadhaatti haabboo harra shananii waan ta'eef dhuftisaa waan haaraa miti. Guyyatti marraa lama ganamaa fi galgala amiirticha duratti dhihaatee oolmaa guyyaadhaatii fi bultii halkanii waan gabaasuuf ammaas dhuftisaa tanumaafi. Har'aas wanni haaraan yoo jiraatte
eda keessummicha tokko saniifuu hayyama amiirtichaatiin ol naquu isaanii qofa. Shaashiis akka dooginyoodhaatti malaaqa taligaa bulchiinsaa waan ta'eef keessummicha eda simate fidee dhufuusaa himeeti akka ol naquu eehamnaaniif gabbahee osoon turin namtichaa wajjiin lama ta'anii ol dacha'an. Namtichi xocheen qaama haphatu kan dabbasaan filfillooyti tokko hoggaa doogin shaashii wajjiin ol seenee amiirticha dura dhaabbatu erga rama akkasii qabaachuu baatullee akka biftisaa himtuttu warra gammoojjii kan aduun dhiiga xuuxe yowaahuu mil'arrii namaa kan amnite sooftee morgoggeessite fakkaata. Dur daldalaaf ilkee arbaa fe'ee wallo keessaan dankal qaxxaamuree gama Jibuutii achumaan Zeeyilaa dhaqee amoolee fe'atee jala kanaan adaree biyyoodhaatti deddeebi'aa turuu isaatii fi afaan Oromoo waan dubbatuuf gaaf ammaas asumaan Fugug qaxxaamuree karaa laga Hawaasiin gama Shawaa ol deebi'uudhaan naannoo kana akka beeku ibseeti eessaa baate ja'aniini. Hunda dura ergamaa ta'uusaa himeeti ergaan mootiin sodaanne hayyee jennaaniin xalayaa mudhii buleerraa itti kennamte tanfiin xasiiqqeedhaatti fannisee ol qabee deemuun takka geessee sossodaachaa itti ollaate irraa fuudhaniiti turjumaanatti kennan. Saabaan mul'achuu dhabdee yowaahuu amaarinyaan dhibee osoon tahin umrii daran habeenuun mo'oya isa qabuurraa kan ka'e qixa ija haleeltuufitti qubee fi qarayyoo wal simsiifachuudhaaf fuula shubee waraqaa amma ifitti as dhiheessaadhaatii fi ifirraa achi fageessaadhaa dubbiseeti itti himu seene turjumaantichi geessinaaniin waan xalayaan jettu. Kan ergame suura qabeessa mootii mootowwanii kan Itiyoophiyaatii fi biyya bitaa lafa gaallaa Minilik lammeffaarraa haa geessuu baala abbaa taadaree Amir Abdullaahi. Ati akkami ani haaskaa fi cifraa kootii wajjinuu nagaya gooftaa Yesuus Kiristoos ulfaataa haa ta'u. Amir Abdullah dhaamsi koo kan arraa kun gam tokkoon waamicha nagayaa afeerraa dadaati. Karaa kaaniin ammaas anaaf murtii maayyii siif ammaas carraa dhumaa ta'uusaati. Nuti kan kaane biyya qaroomsinee ummata ijarraa banuudhaafi nuti kan kaane lafa tokkoomsinee biyya takkitti ijaaruudhaafi hawwii seena qabeettii abisiinotaa dhugoomsinee Itiyoophiyaa takkittii fi guddittii hundeessuudhaafi ankaniin ka'es kanuma dhugoomsuuf malee waan gara biraa tokkollee uumuudhaafi miti. Gara lafa kanaa bobbahuun kootis mootii mootowwanii tahuu koo akka beeytan godhuuf malee mootummaa keessan mulquudhaafi miti. Walumaa galattuu fedhii fi hawwiin kootis ifii olitti akkana gabbartan godhuuf malee ifii gad akkan gabbarsiifne isin dhorkuudhaafi miti. Lafa gaallaa kaniin hamma ammaatti gabbarsiise keessattis kaniin godhe kanuma. Warri afeerraa dadaa kana aameen jedhee fudhate ammas maaramuu qofa osoon tahin baala abbaatummaan naannoo ifii irratti qabanis kabajameetii fi jiraachaa jiran. Kanneen harka nagayaa kan isaaniif laatame ciniinan ammoo gatii isaanii argachaa akka turan arguu baattanillee dhagayuun ooltan. Kanaaf fakkiin gaariin gaallaa Arsiiti. Arsii taatus nagayaan akka gabbaran iraas goobanaan tattaaffiin godhin hin qabu. Waan didaniif garuu akka isaan mudatan harkaa fi harma aanoleedhaatiin achitti ragaan biraa numan hafini. Achiin boodaas lolli ituu yaadannoo yeroo gabaabaadhaati. Gaafa Arsiin ganna 8 guutuu na waraanu ituu yaammachuusaa qubaan qaba. Garuu ituun gama Arsii dirmatee wajjiin waan nattiin duuliniif harki nagayaa yoo laatameef kan tasaallaman malee
kan ciniinan natti hin fakkaanne ture. Abdii kanaan waggaa tokkoo fi cinaa dura ashkarticha kiyya charinnat itti erginaan waraana dilasii akka hin qabne hubataniiti itti duulanii dheeysuu baatullee if booda deebi'uu mudate. Ji'a jahaan boodaas adeerri kiyya daargeen dhaqee osoo nagayaan gabbaraa ju'uuniiti nama qofa osoon tahin bineensa kanniisaallee osoon hambisin itti duulchisanii diinummaa isaanii dirree baafatan. Achiin boodaas ashkartichi kiyya walda Gabreel abbaa seexaan diidaniinni bakka jedhamutti kan isa mudate kanuma. Ji'a jahaan dura garuu bordoddeerratti adaba isaaniif malu arkachuu isaanii ragaan mataa muceedhaati. Gaallaa afran qalloo kan naannawa keetii kanaas shakkii lamaan irraa qaba. Gam tokkoon gaafa ituun isaan yaammatu dirmachuu dhabuu isaaniitiif nagaya barbaadan jeetiin yaada. Karaa kaaniin ammoo ituun gaafa arsiin itti iyyate dirmachuu baatullee isaan bira geenyaan harka nagayaa ciniinuu isaanii hoggaan laale isaan kunis ituudhaa wajjin natti duuluu baatanillee nagayaan gabbaran je'ee amanuudhaaf na dhiba. Xalayaa kanaas suduudaan gama kee erguun koo gaallaan akkan amanamne waaniin beekuufi. Ammaas ta'uu itti himi gaafa ituun isin yaammate wajjiin natti duuluu dhabuu keeysaniif galatana biraa qabaattanillee afeerraa nagayaa kana fudhachuu baattanii galatni sun gama hijaa akkan jijjiiramne ji'iin. Kanaafuu hatattamatti deebii naaf laadha. Hadaraa deebiin keeysan fuulban akka tahu hin shakku. Deebii dhabuun ifiifuu akka imbiitanyaatti akka lakkaawamus hin dagatina. Badhaasaan isiniif ergees isin ga'uu naaf ibsa. Kun tahuu baannaan ammoo Gooftaa Yesuus Kiristoos ragaa kootii nam maarin isin hin maaru. Maariyaamin kanaaf magantaan qabu. Suura qabeessa mootii mootowwanii kan Itiyoophiyaatii fi biyya bitaa lafa gaallaa Minilik lammeffaarraa. Amiir Abdullaahi aara keessa harkaa fi miila isaa hankirrisuu fi hidhii maddii lamaaniin hancuftitti qoorte tan xarrifattu malee hamma xalayaan dubbifamtu kana dubbachuu baatullee hadhooytuma tana ciniinnatee caqasaa tureeti. Xalayaan turjumaanamtee dhumnaan akkatti je'ellee beekuu baatu Allahu Akbar je'ee lafaa utaalee amri zoontaa jechaa lafa deebi'e. salaamun qawlu min rabbi rahiim je'e shaash kan keessummicha cinaa dhaabbatus caqasaa turullee gurruma isaatuu amanuu dadhabee. Isiniifiin galaasa jechaa isiniin badhaasa jechuun isaa maal jechuu akka ta'e if gaafachaa tureeti. salaamatu canaa je'e turjumaantichi akka nama itti haftee fi tokkotti ijaan amma waraqaa mimil'achaadhaatii fi qalbiidhaan ammoo deebisaa amiirtichaa eeggachaadhaa jirus afaanii baafachuun dhibdullee garaasaa keessatti najaanu haa baasuu jechuusaati. Keessummichi xalayaa ollaatee badhaasa itti aanu maqaa Minilikiin arjoomuudhaaf baadhatee dhaabbatus hamma xalayaan dubbifamtu kana lakkuma amiirtichi hin cinnaawaadhaa deemuun inninis suukannawaadhaa dhufeeti xalayaan dubbifamtee dhumnaan haala jaraa arkee osoo hollatuu wanni silaa amiirtichatti achi laachuudhaaf deemuun naasuudhaan harkaa buute. Harkaa bu'uu daran amiirticha fuullee taa'ee osoo shirkuu naalatullaale jechaa ija na abaa takkaan gamasii as eegu dhiisii shaash kan baaraddaa'uu keessa hin tuqinaan amiirtichaalleen liqinfamuuf diddee fuularra tufuudhaaf habalaan aaggachaadhaa cinaa dhaabbatus ta'u
fiixan sadafkaa kan fuula gaftii fakkaatu sanirraa walitti dhidhimmiseetii fi dhooqa dhanfooraa keessatti walitti qaqqabamee gurra cinaadhaan gadoo xuruuru waan hin tahin waan biraan agarre malee gingiliin qonyeerraa futtaatee lafa buutuu fi kofoon miila tokkoo tan kofarraa hamma faanaatti gajjiitus takka taateeti. Naasuu daran akka saree roobaa tan masgiida seenteetti hamma jarri isa balfu caalaa ifii iftuffachuu mudate namtichinis. Erga maataachaa akkan tuqamne ajajullee waan inni deemuun sanuu osoo laalini najisaan deemu jechaa abaarsaan gaggeesse Amiir Abdullaahi namticha naasuun zulleessite hanqaanyiin daranuu bakka hayxe kana baane. Namticha daran Minilik kan isa ergees ta'uu hoggaasiif badhaasa keetiif galanni kee azaaba haa ta'u jechaadhaa abaarsaan darbachuunsaa ooluu baatullee achiin booda garuu akka tokko tatta'uu malee akkam akka ta'ellee osoon beekin oolee buleeti. Shillimaat Zuwaayide jee Amiir Abdullaahi borumtii badhaasa Minilik ergeef sanbaane. Gingiliidha turte gingilii manzee tan gonfamte ni banan. Wanni keessaa xaafii ta'uu garraan ni hofle Amiir Abdullaahi dubbiin galteefi. Heddummina waraana isaa natti Muusaatii je'eeti gingiluma sanitti barbaree qondoo itti guutee ergeefininis. Ati hedduu akka xaafii qabaattus anis kan akka ol dhaleedhaatti nama gubuun qabaa jechuusaati Amiirtichinis. Amiir Abdullaahi osoon turin maaltu asaana tan jettu if gaafateeti osoon dhaabbatin waa lama karoorse. Tooguu ammaa tan ifiif hobbaasuu fi tan ambaan gayatee wajjiin gaggeessan. Tan duraa waraanni isaa halafa jiru qophaawee akka dhaabbatuu fi haarayninis sassaabamee leenjii akka shaakalu. Murni saaqa sassaabuu fi hangalaa qopheessuus akka hundaa'u. Murni hidhannoo kan zeeyilaa naannawee rasaasa shammaduus akka bobba'u. San duratti garuu waan isa mudatu waan hin beeyneef shaniin qalahii funaantu sossootee sayyaaqota isaaqoo argobbaatiin akka baaru doytu. Rasaasni inni sayyaaqu dilas mo'oya qabaachuu baatullee lamuu baaru deeysuu ammoo takka dhawa isaaqoo argobbaa hambishi diimoo. Kanneen hundinuu ar'umaan tana akka hojii eegalan murteesseeti ajaja dabarse har'a shananittuu. Labsa yeroo hatattamaa ta'uusaati. Tarkaanfiin lamadaa ambaan gayatee humna dirmachiisuu hoggaa taatu Oromoota malees Somaalota Ugaadeen Giri Isaaq Iisaa fi hanga dabuursiidhaatiifis dhaamsa dabarseeti miila qallaa gadhiise. Taacittee gundoo taaftee guddoo waan dabre haadhiifnu. Sareen ifii wal nyaattu bineensa firraan aatu haa wal taanu. Warri akkam taana jee akka ta'uun dhabu haa wal mari'annuu hajuu ture. Dhaamsi Amiirtichaa. Amma deewaleen bootis torbaan akka irraa gama addeellee ergamuunsaa tanaafi. Dubbii miila bakar. Okkoynaan hin goomtuu shaggooyyeen gaariidha. Dhiinnee firraa baafnaa wanni tun jaariidha. Jette hawwisoon sirba jaalattu jaalachuu daran weedduun hangam takka akkatti lubbuudhaa hoggaa himtu. Abaluwaa sirbaa jechuun ammoo dachi dhiituu isaa qofaa miti. Sagalee qabaachuu daranillee waan je'ee alalaasu itti qabaachuusaati. Gariin ammaas tan galgala je'e osoo irran deebine itti buluu isaatiin daran beekama. Gaafana keessumaa yaatii eessa harkatee jedhama. Deebisaanis takkaa fi gabaabduudha. Goda wanjiiti. Gonni wanjii kun eessa laata? Abba gaafuu.
hinjiru akkan jenne kan naannoo hundaatuu yoo gaafatan naannawuma isaasan akka ta'e hima. Tanaafu gonni wanjii bakki jirugaa qalbii hawwisoo keessaa jechuudhaatu irra dhiyaata. Eeha akkuun walaloo tan goda wanjiitii madditus wanni isiin baaftu wahi jaarii baanan san qofa. Namni maal fakkaata jennaan jiruu isaati jedhama. Jiruun sun maal akka fakkaattus ni himti haawedduun. Dadarii fi darruu jidduu tanaan lafa guntutaa fi laphee jidduu tanaan rafa. Jaawallisaan oborraadhaatis lafa isaa tan qotee ittiin buluu fi niitii isaa tan ammatee wajjiin bulu hoggaa faarfatu. Yaa mudhii buleedhaa wirtuu makkanniisaa je'e kunis darruurraa xiqqoo achi siqee. Yaa mudhii buleedhaa wirtuu makkanniisaa wayyaa mudhii sonsaa yaa mootii kanniisaa leeyman biyyoo makkaa ulee harooreessaa nuural eenii baanan tan jannata keessaa tun tan ammaan duraati ar ammoota biraati. Dadarii daaddiftaa mudhii buleedhaati ta durii walliftaa mudhii uleedhaati. Tana qofaa miti. Gaashanyichi dhufee hafoon jiraa nyaatu binii kofoodha hagaraa jabaatu. Malkanyichi dhufee hamataa moluudha afaan saan beeynu simaa baluudha. Akkin dhufnen jiru simaa baluun dhufte akkin hafnen jiru bultun buluun hafte. Hambahe baasaa tan buute balaadha sima gayyaa goyta subaan allaadha. Hedduu tan biraatis hundinuu ja'amuun ammoo badheesuma dabre kanaasi. Maaliifiin hin oolamtu dubbiin akkana. Waraanni Minilik hanganna 8 booda Arsii cabsee hawaas tarkaanfate ona ituu if booda aansee oborraa eega seene onkololeessa birraa kanaa wajjin ji'a 6 lakkaawwachuu isaati. Dadarii fi darruu jidduu tanaan lafaan oborraan baantus ammaas ta'uu lafti lafummaa isii lakkisuu baattullee kan irra jiru ammoo isaanii miti. Waraana Minilik. Gooroon mudhii buleedhaatis achi as ganda oborrichaatii miti. Qubsuma waraanaa saniifuu wirtuu ajajaati bakka ajajaan waraana sanii taa'u. Tanaaf jecha ture akka dhufanitti ganda naannawa sanii hundaa'uu haasanii warra maaliif je'e walitti qabanii akka gabroodhaatti jirmaan feeddaguun isaanii. Mudhii bulee jechuun haftee mudhii ulee jechuunis achi asi. Qubsumti waraana sanii mudhii buleerraa hamma dhagatuulii dadarii fi laggeen maddii lamaanii jidduudha. Ilaaloon guddoon isaaniitis takka gaara obbii kan dadar gubbaati. Tan lamadaa baroodaa tulluu haadha elmootii fi tuun ammaas gaara gondolaati. Naannawa hamma kana waraanni halkanii fi guyyaa keessa yaa'eeti. Loon qalachaa ashiitaa murachaadhaatii fi gaaguraas ulachaa akka fedhe itti tatta'a. Abbaan laccelloo kan akka tasaatti isaan harka bu'ees tasaa imaanata. Hamma duraallee hundallee ta'uu baatan gariin isaanii qotee bulaa naannawa san keessatti arkatan eega akka wadalaatti fe'achaa oolan boodallee taatu galgala lakkisuudha turan. Booda tana ammoo hatti dhaqu malee haas deebi'u hin jiru. Haamidoo qalacaadhaatii fi yuyyaa waariyoofanis warra haala kanaan dhaqee osoon deebi'in achitti hafe keessaayi. Raaree roobaa laxeedhaatii fi ammee guutuufaan qoraan fotteessaa oolanillee galgala lakkifamanii dacha'uu isaanii garraani yoo akhii namaa banamuu baatte boolla haadhatanii waan bakka baqatanitti sooratan laallachuudhaaf jecha burqaa machallaarraa ol bahan. Warra boolluma ifii hatachuudhaaf dhaqee achumaan cilee bishaan buute tahe qofa osoon tahin warri isaan kana iyyaafachuudhaaf jala dhaqee achumaan faana re'ee ugaadeen tahees hamman qabu. Akka kun dhufuun ammoo eega namtichi xocheen adda guddatu kan funyaan akka qottorruu laakkamaatti dhaabbatu kan hundi isaaniituu akka wayiitti sodaatan kan hoggaa inni dhufe lafaa ori'anii hoggaa itti dhaqan ammaas akka waaqaatti dullataniif tokko dhufe asii. Akka ashkartichi haamidoofaa hojjechiisu kan afaan Oromoo dubbatu tokko guyyaa tokko hoggaa bishaan waraabsisu odeesseefitti namtichi mooticha jara kanaatu adeera taafi Iraas Mokonnin ta'uusaati. Manni haamidoo qalacaadhaatii fi guyyaa waariyoofaan mudhii buleedhaatti jaarutti jiran kunis mataskaana tahuu eegas beekan.
mataskaana jechuun maal akka ta'e achiin dura beekuu baatanillee masgiida kiristaanaa kan Amaar ittiin waaqeffatu taachaa gaafa subatan. Jarri qoloo dhadheertuu uffatee dhooytuu goblateetii fi matattiis maratee yaa'u kan waan mataskaanatti ittiin waaqeffatan san fidee Raas Mokonninii wajjiin dhufe sunis akka Hamidoon faan hubatanitti sheekkotii kiristaanaa Yowaahuu qaalluu Amaaraa ta'uu isaaniiti. Jara kanalleedhaatu Lashja'aa fi namticha baanan kana ulfeessuu keessa. Akkuun ashkaraa dilas jaalatanii kabajanillee Hamidoon faan ammoo warra isaan hojjechiisu kan hoggaa isaan akka dadhabanii tattaan hunda akka wadala ergisaadhaatti jirma kaa'u sanirrallee namticha kana jibban. Kan seene tokkolleen akka achiin deebine kan ajaja baase isa waan ta'eef. Raas Mokonnin ajaja akkanaa dabarsuun isaatis eega Amiir Abdullaahi fi Oromoota 4 qallootiif dhaamsi ergamee asi. Ammaan dura deebisaan dhufuuf baatullee eega dinniinaman qophaa'uun isaanii waan hin oolleef akka qarqartuun isaanii humna waraanaa duraan bassaasne eeggannaa godhuudhaaf. Eegmee qofa osoo hin ta'in gama isaaniitiinis miilli bassaasaa addaan citeen beeku. Keessaawuu jidduu tanafaa hoggaa mataa waliin baanii fi bakka hammi hoogganootii itti wal harkatan hundattis wanni wal gaggaafatan tanuma. Dilbata tokko Raas Mokonnin osoo miila diriiffachaa qubsuma daawwatu mataskaana Hamidoon faan maragutti jiran kanaas laaleeti gamanaa fi gamas iddoo yaarra daddeebi'aa turee dhagaa tokkorra gattaa'ee kitaaba tokko eegu seeneen. Waardiyootni qawwee dhadheertuu fafannifatee jala yaa'us maddii afuraniin irraa faffagaataniiti naannawa to'achuu seenan. Tanaa fi tana jidduudha tokko dhufee eega marraa 3 Lashja'eef booda fuula isaa dura dhaabbatee haasoysiisuudha seene. Hamidoon horofa dhiitaadhaati duubaa mil'achaa sasseeqa. Kunis gabaabuma kahaaniiti. Hombortaa dheeraa qabdoon isaa willee makarajaadhaa gaggeessuu itti tuqeeti waraansilleedhaan mudhii shalabgatee hazaraa dheertuu takkaas lafa diree dhaabbata. Qeeydii inni daddeebisee matan marate hombortaa hoome dhaabbatu kan mudhii shalabgoonaan achii gadiin bah je'e kanaa fi hazaraan lafa dhaabbattuus walirratti kan duubaa laaleef gabaabina isaatii wajjiin namtichi dhugumattuu tiiticha miila boodaatiin ol ka'ee dhaabbatu fakkaata. Osoo Hamidoon dhaabaa dhaabbata namtichaa mimil'achaa hofluu baatullee horofa keessa dhaabbatee sasseequuti. Walde je'een Raas Mokonnin kitaaba isaa walidachaafachaa ol godhatee itti aanseeti. Oduun addis maal jira? je'een ammaas. Jechuun Walda Gabreetu deebisee gaafata. maal sallaayin keetii marrajaa fidee qaba? Raas Mokonnin itti aansee. Sallaayillee samoonni kanaa addis kan fidee hin jiru garuu talaalaakiin dabdaabbee qabee gara Amiir Abdullaa deemee sanii ምናልባት አጀሷ ባታኒ መረጃ ጋር ፊዳ ጀነት ተስፋ ጎና je'een Walda Gabreeniis. እሰማ ደብሰኒ ገማ ኬኛ እርገኒ ጀቴቲ Raas Mokonnin ታኡ ደንዳ አጀሷ ባታን ግን ስላይሳኒ መረጃ ጋር ፊዱ ደንዳ ገርዋ ናምች ታማኝዳ አካባቢ ካናፊሰ ባይታዋሪ እንተው አፋኒስ እንዱበታ Walda Gabreedha. አማ መልስየ ጋሪ አርገና ጀተ ያዳ Raas Mokonniitu gaafata. ይልቅ ጀራ ጋላ ካና ማለ አሚር አብዱላ ችግሪ ጉዳው ማጀደ ጥርጣሬን ቀቡ Walda Gabreen hoggaa deebisu. እውሪን ሸፈቴ እቻጋ ጀቹ ኬቲ Raas Mokonnin hofla tuffii tokko if keessa babarbaaddachaa. አጭ ታልባን ተንጫጨ ሙቀጫ ቶኮን ጀዱምን Walda Gabreenis hofla dhayitaa tokko wajjin. አኒ ከንጀዶ ጀራ ጋላ ካና ወጅን ዱበተኒ ገለበጠን ጀተ እንሸክቱ Raas Mokonnin
waan tokko kan beeku jira jechaa itti fufeeti jara gallaa kanaan እንጅሮ ስምምነት ወሊን je'e walda gabreen amiir abdullaahii fi raabaa doorii baanee mata lole raas mokonninis itti aanseeti ሁለተኛ እሳን ኦፊ እሳንስ አካኑት ሶዳን ሳንምት ወልት ትብብሪ ድለሲ እንቀበን je'e ammaas walda gabreen oromoota baanee lamada mataa raaseeti እሱማ አንድነት ይፍ ትብብሪ አካን ቀብነ ግልጽዳ ኖቲስ ካኑ ገርጋሪያ ካኑማ ጋፋ ወሎን አቦቲ ከኛን ወራኖ ሻዋን እናገዝኔ ማለ እና ራስ ጎበናን አርሲያ ወራኑሰ ቦራናስ ታየ እቱ እንዱለ ማለ አካ ጀግንነት ሳኒፍ ብዛት ሳኒፍ ፈርዳንስ ዱላ ቤኩ ይሳን እኙ ደንዳ አጀት አንተ je'e raas mokonnin itti aansee እቱስ ታናነ je'eeti ኦሆሆ jechaa use raas mokonnin akka adeerri minilik daargeen yaayyaa alii sireetiin itti caphee fi akka muceen charnat itti mancaase yaadachaa mataa lulaatii caqasa walda gabreenis wanni raas mokonnin ji'u dhugaataachaa raggaasisuu daran ituu maqaa dhooynaan ifi isaatiifis akka itti saaroobaa diidaniinnitti itti galaaseef yaadachaa ትጥቅ ሳንየ አይነት አካም ጀዳነ raas mokonniniitu gaafata fagoo yaanni dhaqee ijji dhaqqabuu baattullee jechaa halaala daawwachaa tureeti አቤት je'e walda gabreen akka nama shilim je'ee dammaqu tokkootti takkittii seeqeeti አይዞህ je'eeni raas mokonninis ji'a jahaan duratti duulli inni hoogganu caphee deebi'uun osoo qaanfachiiftuu gurra daran maqaa itti dhabuu isaatiinis daran if bir'achuun isaa galteefi tanaa fi tana jidduu waan raas mokonnin gaafate san yaadateeti ወር ጋላዲስ ፈርዳ ኢሳኒፍ ብዛት ሳኒፍ ዱአ ቤኩ ደቡ ኢሳኒያ ማለ አኩማ አርሲፍ ኢቶ ሳኒያ ትጥቅ ሳኒያው ጦሪፍ ጎራዴ ከኑማዳ je'eeni walda gabreenis if bir'achuun irraa mul'attullee if jajjabeeysaa አደሬስ je'eeni ammaas raas mokonnin itti aansee አሚር አብዱላ ጣመንጃ ጥቆ ጅራ መድፍስ ከንተወሰነ አረብራ ከናፈ ጅራ ጀደነ ናማሰደ ነጋደ ፈካተነ አካ ሰለለን ኤርገን ጅራ ነእግናሜ tan jettu deebisee fi walda gabreenis ጋላ ናናዋ ከና ኬሳ ናማ ጫዋ ናርገነ ni gaafate ammaas raas mokonnin ጋላን ጫዋ ቀባ ጀተኒ je'eeni walda gabreen hofla kijibaa tokko wajjin ወልደ ጎበናን ስንደገይና አንተ je'eeni raas mokonninis hofla qishnaa tokko itti idachaa ጎበናንማ ከራ ቶኮን ክርስታና ከራ ካንንስ ባላሟል ቤተ መንግስት ተየጅራ ይሰማ hoggaa walda gabreen ji'u ከራ ካኒንሞ ወራ ኢሳን ወጅን ወልታ ቆራረጠ ጅራ አመሞ tan jettu itti ida'ee fi raas mokonninis ካንስን ገረሙሞ አናፍስን ኦል ጎበና ጅበኒኮ እቱስተእ አርስ ከሳሰካን አርገ je'eeti ማልጀደ ሴተን ናምቻ ሙጬ አካ አውሬ ነማ ኛቱ ሰነ je'e walda gabreen hidhii nyaachaa hofla ciche raas mokonninis gurra walda gabree mimil'achaa wajjiin koflu seeni walda gabreenis gululasaa mataarra tottolfachaa እሺ ማል ጀደ ጀተ je'eeni raas mokonnin ammaas waan muceen je'een san dhagayuu fedhee አው ማልጀደ ሴተን አንተ ሙጬ አቲ መላ ባሱ ከና ዲፍተ ጋፋኑት ኮቱ ጀነ ሲፍ እርግነ ዱፍተ ታናነ
arraati akkuma ras gobana kaaba uffatte turte jennaan maal jedhe seetan tarati galla tokko tarrate gobanaan bakka itti badiya warra sihaa in jedhu seetani. Jeeni walda Gabreen mataa if qaqqabachaa. Tanaa fi tana jidduudha dhaamsi wahii dhufuu dhagayanii gama daasaa waliin dacha'an isaan lachuu dhaamsa akkam akka ta'e wal gaggaafachaa. Amma mucee jechaa hokkofluu isaanii malee waan isaan ja'anillee beeku baatu dila isaan haasawan kana haxuphii takka malee caqasaa tureeti ijarraa achi fagaachuu isaanii garraan bilchaate jeewiyyaa waariyootiis haamidoo qalacaatiin horofa baanee. Horofa keessa dhaabbatee ijaan bakka jarrirraa ka'esan daawwachaa yaadaan if keessatti gayyuusuu malee hin dhagayuuyyaan. Haamidoo Jeen ammaas lama dayuuyyaan. Ammaas xiqqoo dhibaaweeti. Jee Haamidoon akka nama amma hirribaa dammaquu tokkotti ni hofle yuuyyaanis haala isaa arkee. Maal jette? Jeeni Haamidoon haarayatti. Bilchaatee insiin jee boo horofni. Jeeni yuuyyaan kokkoflaa. Badayuuyyaa. Je'eeti. Akkas hin jenneeti. Jeeni ammaas Haamidoon tan yuuyyaan gaafatu dhiisee tan itti dhaabbattu gaafachuudhaaf. Hayyee. Jeeni yuuyyaanis waan inni baanu san dhagayuudhaaf ariifachaa. Ammaas xiqqoo dhibaaweeti. Mee wahiin si gaafadhaati. Amma nuti kuni maali silaa? Jeeni Haamidoon. Nuti kuni maali? Yuuyyaanis deebisee. Maali mee nuti kun amma? Haamidoonis. Nama haa. Yuuyyaatu deebisaafi. Nama akkam? Haamidoon ammaas. Nama akkamii? Yuuyyaanis deebisee. Maal si fakkaatame? Haamidoon. Hanga Oromottiin if beeka. Yuuyyaadha. Siin gallee bar yuuyyaa. Jeeni Haamidoon. Aha. Je'eeti. Maqaa jarri nuu baase san baanteeti. Jeefirraa yuuyyaan arraata jijjiiree takka namaatu nama arrabsaa. Ta lamadaa abbaatu if arrabsaa tan jettu keessa dhufnaan. Ta maqaa barqacaca. Hoggaa Haamidoon ju'uun. Moo amaaroynee jechuu keeti mataskaana maraynaan. Jeeni ammaas yuuyyaan hamtuun tanaa olii tam akka taate if gaafachaa. Waa tanaasii miti yaaboo tana dhibde'an. Je'eeti. Dhagaysiifiin hima. Je'eeni if maddii mimil'achaa. Ammaas xiqqoo useeti. Jaalattuu jibbituu amantuu amanu baattuu nuti kun amma gabra laal. Jeeni Haamidoon anaannachaa. Ajaa'ibuu daran isaa. Baasuma Jechaa sesseequ arkeeti. hin kofliyyaayuyya. Jeeni Haamidoon dilas mufachuu baatus jabo tuffachaa. Itti aanseeti. Ayaan durbeeytaa gabra maanan kana. Uumaa akka namaatti ijaa fi gurra qabdu. Ta miila lamaa yaatu. Ta nyaattee dhuydu ta'uusii wallaalee osoo hin ta'in bani aadamin see'u. Je'e Haamidoon. Ammaas kofleeti. Waan akkamiif teessa dubbati. Je'een yuuyyaanis osoo Haamidoo ajaa'ibuu gabra baanee. Eelaalaan dur uumaa dalaydeen fanne. Ta baadhatteen dadhabne. Ta dhaanan hin laalanne. Ta harkattu nyaattu. Ta dhabduus hin beeloyne. Ta miidhamtuus maaliif narroorrifta jettees hin gaafanne. Tan ajjeeftullee itti hin gaafatamne. Meeshaa ruhii qabdu. Ta dubbattu. Ta maallaqa keetiin bittee gurgurtu. Tan rabbiin akkuma beeyladaa kanatti namaan qananiisuudhaaf uume. Eeta isaaf jecha yakka dhiisi. Diliinuu namarratti lakkaawamne. Ni ose Haamidoon hammana je'ee. Cal je'eeti Haamiduma dur beeku kana akka waan amma arkeetti dhab je'ee daawwachuu seene yuuyyaanis dubbiin keessa gaddeemtee. Akkas na fakkaataan je'an dur. Je'e Haamidoon eega jaba usee booda hafuura dheeraa tokko hafuurfachaa. Eebar. Je'eeti. Bilisa jechuun waa bani aadam ta'uu qofaa miti. Nama kabajaa fi ulfina ganama duraa rabbii wajjiin uume san qabu. Halafasaa daangeeffatee
biyya ifii yaamee maqaa isaatiin irraa owwaatu ha heera isaa tumatee bokkuu isaa filachaa seera isaatiin bulu kan aadaa isaatiin boonee hooda isaatiin waaqeeffachaa eenyummaa isaatiin boonee jiraatu kan gag godhatu dachiisaa ol godhatu waaqa isaa abdachaatii fi bobba'u hujii isaa galus bultii isaa duskachaa osoo namuu taligaatti hin dhoyne xiqqoo isaa gulantaa isaa irratti guddoo biraatis biyyaa wajjin caayaa isaa jalatti ifii muree murteeffatu kan waaqa isaa sodaachaa seera isaatiis kabajee bulu kan ammoo roorrisuun baddini roorrifamuu dhiisii osoo ifin bir'anne mataa ol qabatee jiraatu kan afaan isaatiin dubbatee afaanuma isaatiin itti dubbatan hamulqee muudu ifiifis filamuu ka danda'u hameedhicha wal moggaasee miraaza wal baasu eeka tolchuus hujii isaatiin itti faarfame balleeysullee heeruma isaatiin itti akkamu walumaa galattu qal'atullee mirga isaa osoo gad hin dhiifne ifii beekkatee if tahee jiraatu jechuudha. Je'e Yuuyyaanis Haamidoo daran yaadaan fagaatee. Gaafa nagaa nuti kun maal jettaree amma? Je'een Haamidoon deebisee. Gabra'e dhuga baanta. Je'een Yuuyyaanis. Gabrummaallee tarrachaantu sanka. Haamidoodha. Habitii sanbar hamma tokko al oolanii gurguratanii tanan ajaa'ibdu tan oborraa akka jirtutti lafa isiitii wajjiin booji'anii bitan. Yuuyyaan. Oborraa xiqqoo tanaaf oxaati. Ituun bal'oonoo tanu dura cabxe. Haamidoodha. Waan saniitti arsii cabseetuu gama ituu dhufeemi. Yuuyyaadha. Arsii duraas bar salaalee cabseeti as tarkaanfateemi. Akka himanitti bar wallorraa hamma booranaatti madda walaabuurraa kaasi huunno hamma makkannisa raayyaatti gibee fi leeqaas ittuma idayi maaltu hafeef jetteeti. Haamidoon. Amma odaa shanan irraa hamtu hafe jetteeti eega bultum cabse hammuma afran qalloo kana taate male. Yuuyyaadha. Yaw. Je'e Haamidoon dubbii tuffachuu isaati fakkaatti. Waan saniittillee akkaan taatu akka maleen taatu eega lafa oromtichaa danuu taneef booda aanse hammi kun Je'e Yuuyyaanis arraata isaa rarraasee hambisullee yaada Haamidoo qooddachaa. Bar namtichaatu shuuroon tun maal taate jennaaniin duuba isiin tun daakkittiis ni hafte marqattiis ni hafte duuba daranuu jiidha dhabaatu bakka haqee jeejan. Je'e Haamidoon ammaas silaa hidha taate malee silaa dubbiin ammaan dura nurraa haftee jechuu isaati fakkaatti. Gaafa jarri weerara jalqabu osoo bakka takkaa itti duulanii tun hundinuun dhuftuu jechuu fedheeti Haamidoon. Hammanumatti jechaa horofa dubbifachuu seenii Yuuyyaan haafurfannoo mirqaana hojii osoo hin ta'in mallattoo ta'uu ittisuusiin akka osoo itti himuudhaaf manni dhimmisuu hubatee hoggaa if booda garagalu walda gabree akka nama boowliin mudditeetti hombortaa waliin dhawaa miila fuudhu arkeeti rifate Haamidoonis dubbii akka torbaan dabreetu mudate seehee. Torbaan dabre osuma bakka mataskaanatti jaarutti jiran tanaa biyyee maraggii qotu jiraniiti dimii qawwee dhagayanii hoggaa ol godhatan ashkarticha qawwee lamaan deemu hatakka fannifatee taaniin jibroo muudeefaa gombisu harkan isaanuma biratti. Akka eegas odeeffatanitti torbaan dabre ashkaroonni lama ashiitaa boqqolloo hara waaccachuudhaaf orraarratti mudhii buleerraa ka'aniiti laga hiyyoo bu'an. Ooyiruu boqqolloo bareedduu qabdu filataniiti suleedhaa fi jibroodhaan ciraa je'anii ifiifis ijaan jara to'achaa ooyiruu keessa osoo yaa'anii abbaa ooyiruu kan ooyiruma isaa hatachuudhaaf suqaarraa ol dhufe arkan. Ashiitaa inni ceekurraa qabu wajjiin cafaqaa maddi baasaniiti jaartii namtichaa ta'ooyiruu maddiidhaa waywaachaa harka facaaftu garraan tokko jaarsa biratti hafee huun gama isii qaceele qabuudhaaf. Qabamuu daran gudeedamuu isii hubannaan hanuma isa biratti hafe kanatti utaaleeti jaarsi humnaas ni qaba laqaaqee qawweerraa fuudhee akkatti dhukaasullee beeku baatu gama afaanii qabatee gama sadafiitiin akka jawweetti cafaqee qoomuu isaa garraan qawwee darbee baafate achumaan sun namtichi daalachaa.
godaanaa raaree laxeedhaati maqaan isaa. Sagaggaaltichinis jaarsi isii hiriyaa isaa qoomee baafachuu garraan jaartii achumatti ajjeeseeti reefa ashkarticha du'ee sulee fi jibroo baadhachiisee ifii qawwee lamaan fannifatee eega mudhii bulee dhufan booda jara gatee awwaalaa je'een yuuyyaafaadhaan. Dubbii akkasiisantu mudatee siyaaniiti akka jabaa rifatan haamidoonfaanis ar'a nutti aara bahuun oolan tan jettu yaachifte. Wanni walda Gabreen batachuuf ammoo tana osoon tahin waan eega reefuu bakka tatta'anii haasawuu turanirraa yaamamanii gama daasaa dacha'an booda isaan mudateetu akka jabaa aarse isaa fi Raas Mokonninis. Waan biraa osoon tahin namticha torbaan dabre gamaa daree biyyoo ergameetu deebi'e. Hoggaa dura namtichi luf itti ol ju'u gammadaniiti. Taamasgaan je'e walda Gabreen namtichi inni ajjeesuullee baatan achitti hambisuun oolan jechaa ture nagaan deebi'uu isaa garraan. Maal afra? je'e Raas Mokonninis dhufa namtichaa daran eega dhufe daree bassaasee odeeffannoo gaarii akka fidu abdachaa. Nagaan deebi'uu caalaa goftoota isaa hafuula bareedaadhaan isa simatu garraan daran gammadeeti conqol je'ee sujuudee fi namtichinis goobaan galuu isaatiifis badhaasni furdaan akka isa eeggatu abdachaa. Hoggaa ol godhatu ammoo fuula jaraa akka wahiitti golgolaawaa deemu arkeeti dubbachuulleen baddini akka cilaalluu mataa keessa libsaniitti if keessa deebi'uu mudate namtichi. Badhaasan baddini galatallee dhabuun isaa jabo aarsitullee akkasumaanuu mufachuu dhiisi sheenawuun isaatuu akka irratti hin beekamne tattaafachaa. Tanaa fi tana jidduudha. Dajjaazmaach je'e Raas Mokonnin walda Gabree baane. Itti aanseeti. Gana maal jechuu isaatiya? je'e ammaas namticha baanee isa osoon tahin gingilii inni fannifatee dhaabbatuun daawwachaa. Haraa deebi'uun isaa dhaquu sodaateeti iyyo ja'amees turee dhufuun isaa ammoo shakkii biraa keessatti uumteeti. Kan nagarramu ko? je'e walda Gabreenis osoo fuula butuu nyaara waliin tuqee akka gaaf hoggaa aaree godhu sanitti osoo afaan tuuluu hidhii isaa wal habaabsee. Osoo walda Gabreen gaafateetuun fixin garuu dubbiin galteetii fi gingilii fi xalayaa afaan arabaatiin katabamte takka waliin itti chilaate namtichi waan afaan isaa dubbatu osoon tahin waan hidhiin isaa fakkaattu daawwachaa. Dhugumattuu lakkuma dubbii alanfatuun osoo afaan tuuluu hidhii isaa tan jalaa taan biraas dabarseeti qibaaba ankalabni irra xiqqaate fakkeessee taa'ani lamaan walirratti. Dhaqee dhufuu isaa mirkaneeffannaan garuu isaan lachuu fuulli isaanii kan reefu burunqachaawaadhaa deeme sun hamma liphuu takkatti golgola saaqqachaadhaa dhufeeti hamma namni waraqaa dubbisuuf dhufuu tan gingilii deebitee gaafachuudhaaf. Shillimaat jaanhoo irraa ergameef inta qabbaluu jechuu isaati anta? je'een Raas Mokonnin namtichaan. Hoggaa geessu irraa fuudhuu isaaniitii fi hoggaa gaggeessan ammas xalayaadhaa wajjiin deebisanii itti kennuu isaanii himeeti xaafiin irraa naqamuu malee amma waan keessa jiru ammoo akka hubatin ibseefi namtichinis. Mata lulan isaan lachuu haratti hiikee ilaaluu dhabuun isaa naamusa taachaa mirkaneessuudhaaf. Baneeti garuu rifje walda Gabreen akka nama osoo ifirraan eegin dagaggamatti masqaa jawwee arkeetti. Mata lule Raas Mokonninis wanni gingilii keessaa ol dhalee tahuu garraan dhaamsa amiirtichaa galeefi. Akka gingiliin xaayituu tan xaafiidhaan dhayxee qondoodhaan deebitee himtuttuu lola malee wanni nagayaan gabbaruudhaa akkan galin mirkaneeffachuu caalaa dilana tuffatamuun isaaniitis akka waan ol dhaleen osoon dhandhamin gubdee tokkotti osoo belbelchituuti. Eega xalayaan dubbifamte booda ammoo afaan malee keessaanii hamma reeffuu hanqachuu mudate. Heddumminaa fi gootummaa Oromoo malees waraanaa fi hidhannoo akkam qabaannaan tan jettuus daran yaachifte. Waa lama callaadha nuuf lachuu ililiidha
jetti xalayaan amiirtichaa tan abbaa gadaa wadaay galmoo hormoosoo maqaa dha'uudhaan Minilik lammeeffaatiif ergamte. Injifannuus balachuudha dhumnuus shahiidii jechuusaati haqa keenyaaf jecha. Hunda daran ammoo dhaamsa raabaati kan ol dhalee biraa itti ta'e. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa hajuu ture. Dhaamsi wadaay galmootis hangama amiirtichaatiin Minilikiif ergame. Wanni nagayaan gabbaruudhaa akkan galinni jala muranii waraanni akka ida'amuuf gaafachuudhaan Minilikiif xalayaa barreessuun isaaniitis tanaafi. Hamma xalayaan shawaa baatee waraanaa fi ajajni dhufuufitti hangam xiqqaatu ji'a tokkoo fi walakkaa waan turuuf tanaa fi tana jidduudhatti Amiir Abdullaahis hidhannoo isaa akka ol dhaleedhaatti nama gubduun itti duulee hunda daran ammaas abbaan gadaa duula dannabse.